Baga geessan. Silaa hojiin dachee waa'ee isheen beekamtu. Baga har'a geessan osoo hin arginaamtu. Maanguddoonnis lubis maatiiwwan waldaa koo nagaadhaa akkam jirtu, jaallatamtoota koo? Waa'een nagaa kun isiniif hin galle malee osoo isiniif galee basa gootaniitu hililleen taleertan. Isa isiniin ga'ee guddaa keessa. Ilaa kaanii suufiitti maramee ciisa mana kiimii. Maaloo gaa yaa harmee, hin dhufneere hakiimni? Na qabuu osoo didee raawwatee hirribni, ka'ee immoo osoo na qabate asumatti rirmi, firri koo isaa ciisu tufateetoo hirmi. Jedheetu imimmaan lolaasee yaada isaa sabdii kutannaatti asii achi bobbaasee. Garuu isa hin dhiisu, waaqni isaa jabaadha, innoo daban beeku akka nama hamaadha. Ilaa yaa fira koo, obsi dhagaayyuu naffeedha. Osoo mootti yaannee baay'eetu iyyuu jiraam kan baatee ture eelaa bara dheeraa. Waaqni isaas kan arge fudhuu galin ga'a. Sireen kees haa qooru copha mimmaaniirraa. Akkuma isaan jedhe namicha sanaanis siifis yeroo qaba, abdii kuttee naadi. Rabbis guyyaa eega wanta godheef beeka. Kanaaf hireen isaas yeroof isa jeeqa. Malee Waaqayyoon isaallee waa'ee isaaf jecha takkaa rafee hin bulle, hiree kan isaattis nama biraan buusne. Mee obsa haa qabaannu akka Iyyoobitti, mee amanamaa taanu akka Yoosefitti, mee amantii haa qabaannu akka Abrahaamitti, waliif haa qabaannu hiriyummaa dhugaa akka Daawitii fi akka Yoonaataan. Yeroos nu dhageessi biyyi lafaa kun teesseetoo haa yaataan. Ilaa yaa fira koo, dhabnee miti rakkoo, waaqni nu gargaarnaan kan mo'anne yandoo. Ati cubbamaadha, ati cubbamtuudha, gari urursi rakkoo osoo nuun hin jedhin hadhaa cubbuuf jedhees takka osoo nun nuffin, amala keenyallee tokko osoo nun tufin har'aan nu ga'ee laa, galanni isaan dhumin. Bara hiixuuf dhiibuu, bara fiiguuf diiguu, bara gaddaaf balaa, bara beekaan ana ofiin jedhu keessatti dhala koon dhiphatin, natu eegaa keeti, barri ati jiraatte kamtu beenyaa keeti. Osoo anoo siifan jira kunoo cina keeti, sirraas hin barbaadu anoo warqeef meeti, na galateeffadhu akka abboota keeti. Safuu hojii waaqaa naman galchu waadaa, mee oolmaa isaa hundaa callisaa ma yaadaa, gatiin sirraa qabaa asiin hin dabartu jedheetoo si gaadaa. Ilaa, gatiin oolmaa kootii yeroo isaa darbeera, yookiin naa kaffalii yookaan sin cabsaati akka horii kabeelaa. Isiniin jedhee beekaa laata? Lakkii, innoo gatii hin barbaadu, tola namaa laata. Ammatuu namaati ol galtee gabba'uyyuu badii si laallata. Lakkii yaa namichoo, naaf kenni liqaa koo baranaa, sin dhiisu haa baddu malee lubbuun koo alana. Maaliif naan deebiftu osoman si eeguu dhiitee baate biiftuun, anoo yoo akkasii natti haafu michuun. Ani maalan godhaa osoman qabuuyyuu yooma dhufeyyuu ka'ee barri beelaa, harkuma liqeesseen kaa'ee kadhaa deegaa. Namittiin kun illee tasa naan kaffaltu, osoma ani jiruun ajjeesallee malee dafqa kiyya fuutee mandara nan teessu. Jedheetu haadhoon wal ajjeesa, waliif obsuun dhibee hiree wal hadheessa. Irra darbuun dhibee mana murtii wal geessa. Maaloo gaa yaa uumaa koo, ati hundaa dandeessa, nagaan nu dabarsi bara dhuftu keessa. Kan nu dabarsine hunduu tola keeti, ammas nu gargaari nu too dhala keeti. Tokko kufee cabin, tokko luffeen ta'in, tokko hucceen ta'in, tokko du'een badin. Nagaa nuuf haa ta'u alaamanni maatiin, guuteerraa hafu kan hundaayyuu maaddiin.